kuni waligala komi jiruda komin jiruba eda waligala hubanno ke akumati jette biya sanke sade mudan ke satu kala klasteridan qonni guddachun waye fuduran kun kun ilaltita ega namonni kanajedani necessarily namota siyasar jirani miti gafin kuni namota lafafatti nanjedan sinjedani jade jijirama de gartu fi easy handout lefti si kenami apartment si kenami condominium warajedani miti concerni ummata sanaf warra qaban nanu sanat warra alatan mida ta age warra argan waste factory waste product in nanno sanmi ajru warra argani ufan warri komi kananatti mani jechuda warri selas siyasan siyasan majru kana komatani wana kasin yatani unity man garu real concerni inna motuma qotebuladaf concerni gudda qabu wan kana really kesatu waste product in isba yakami ajru nanno sakasani surafa kasani wamba ekomitu nakakaba atimo kesedemte laltetta ummata kanaf qabsoftetta hala ija qabsahatini fi ija investori tingafa laltu akamitu batesejuda gafina ni sif qab elaborate let me make one point here yep yero bitito kogara industry de ma duftu brako hedutu jirata ummata rakko la fadabu qofamit westin industry kuni hunna nuqamnu amma biya kana fudad america ande factory injiran kun hundinu wogga dibba wogga shantama boda kasafamani ummanni nanno sani dibe garagara irratti kufe bishan dugan hammate court case yagami yagamtu jira kabe no biya kana erogar industry du fanjechu fakkena fi ababonni nanno zuwaye jiru namota kumatama huji baner but at the same time it has costed nanno ummata nanno sani karafayatin in time effective gudarati fide so warchato ko yorobantu biyesanit am hunna kenan environmental protection igone wanun da gone bitisun hunna sanin qabatu rakkon jiracho ni mala akadufus bekutun rajin which coming fudanna kana sodanne industry biyekena gudisudi ifnamo rakko dufu ammo akuma dufun hikati katadem so namonni hedun biyana bane yorobi yesatna torballa makaysa tyo debnu duganutti mudlata garu kesa yotenne yo arginef daqaje atakka torballa mata ayo debne wonnu hasofnu is not going to be relevant kanavi sometimes of a gachol lenurajira one complain gonu kan osonu taneti akam gonat bakasanir ozonu jiranne mal gon jedanille of lalu to standard yoma mara nam biyesanid dalagu ormiya ke sedalagu maranu hattu maranu kana jenne ofikinna nam qulqullo of gone hasawl lenuranju bitisun mal kes rakko akami culture akami kes dabarte azke mal godu qamna akami tirmanna yo itirmanne bar atrami ti wogga kudani boda jiji raicho fakena toko sihima I went to this bank president why finance tif like has of sise so project to ko peset like you know wonni innin anjede namuji u muqofamiti kabarbanu jede biya yoki namo fabrika gasi qamna jecho miti culture huji nama argitani nu fidu dandaw namni hundinu kasamu asetti hinu jajede inni wonni lal horiya dargatu garu biyetana culture huji ethics organization ichima nama establish nu godu dandaw criteria kenna to ko kana jedecho biyakana yonu itdane tinirman yo raga hanjene yo argine mara piki gone rakko kana jira yo ka jennu tate we are going to be part of the problem too kanafi ijesanin lalut nu rajira bitirakko qabdi namni bitisu rakkon qabdu jede asirat argi godu yo jiraate nama gowa rakko namni himu hunda qabdi bitisu garu wonni namonni lalu qaban rakkon sun e sadufe akkami ke sabana garin rakko politikaati tujira
gari rakko culture itu jira, gari rakko economy itu jira, kana hundau balance gone lalu tinu rajira yechur. Haye ega bai ega marin Kenya fi gafina ni kawoga bai eda malifi gafina ni sitti jabatu fi ati namak amakam sogeti turte gwan kapsa turte sani kesatu akanama kapso nama malaka kofa buseniti nama haga dire deme bosana deme warana ijare fi kanamo kangote ummata keetif jijjiramni bu'ura akka dhufu saniifi na kanaafan anis gaffee kana hubannoo ati turtii kee keessatti CDBA'ti hargite suni hagamise jedhese gaafachuufani egaa ati calqabaa kanatti jettu adeemsumti keetu rakkoo jiru akka rakkoo kee ta'etti fudhatte san keessatti chaalenjii of gooteetu achi keessa darbuuf deemte tari gaaffii kootiif siif chaalenjii ta'uu dhiisuu danda'a. Gaaffii naannaan akka chaalenjiitti namoonni himatanii siif miti jechuudha. Saayikoolojikaalii qorqalbii kee of qopheessitee deemte gati ta'eef. Haa ta'u waan ati nama asittillee biyya guddate kana keessattillee hojjechaa turtedha. Karaa industirii yeroo magaalee tokko expandi ta'us yeroo industirii tokko jiraatus waan adda addaa ulaagaawwan laayisensii fakkeenya himuu kan hin danda'u na asitti yeroo laayisensii mana haaraa ijaaruudhaaf yeroo eeyyama baafachuu dhaqu gatii muka dhaabbatu kaffaluu qabdaa jedhan. Bakki isin mana haaraa ijaartu suni mukatu cirama. Muka ciramu sana gatiisa kafaluu qabda. Mukti sun bakka adda addaatti dhaabbata. Garuu gatiin muka tokkoo fi muka hagamii hirreegamee waan sana kafaluu kun yaadadha jechuudha. Anaaf barumsa haaraadha kun. Waan baay'ee biyya sanatti akka nama biyya guddate keessa muuxannoo qabutti wanti transform goonuu fi environmental protection if advocacy in sila jette jira stiya fannon kenya yero hunda siyasa ratti garu ummata fwanti ratto jetamu wan bay etu jira waligal conclusion in keo yokin umarratti wan dem te kisa wan argite kisa wajira oromia sata u federala sata u kangala te fattu jira sabab nisa maal kanimo ak ek tasan sirran gotu himattu jira umarratti moo waan argite keessa especially processi why business owning kana keessatti haala improvement in at recommendation kana batti tumur wonne ati jette kun hundinuu ni jira akka namaatti yeroo tokko tokko tiketa kiyya bilbilee boru galallee jedhee halkan aaree yeroo bulee jira halkan midnight ka'ee tekstii yeroo qoree jira namoota itti qoru jechuudha. Emotional yeroo ta'es ni jira. Yeroon ammoo gammades ni jira, yeroon gaddes ni jira. Ani biyya sana aga dhaqee prosesii bitti sun qabdu. Applikeeshinii guutuu ta'e, maal ta'e, ofii kiyyaa gaafataa, ofiisa kaan dhaqaa, torbaan tokko ofiisa iyyuu qajeela argachuuf torbaan na fudhataa, torbaan lama fudhataa akkasii baradhe. Advantage maybe namoni because of this connection small marriage children they know and the goma barban ya kabisa affirmative action mal mal jena mukan no I wanted to learn the sani hojjech of biye baracho system biyin kun namni bro hirira dabatu hirira du bada badde akamit akasarra katan argu kan office tokko office an easily say no then though guya sadina debi sanjechura in sentu nan je dani imma ke natti maddu nan je anjecho maaf sitti madda imma ki anis be kan argiu goda ma woni sitti maddu fi at be lamaf du fi secretary da na census ai sentu guya sadina fudate so kara biroti yeroti bilbilamu namichi acci ke sajudu sun gana masubi na bilbile I'm sorry gana makotu nan je decho then I told him okay annama sib bilbilchi su yo qabade namoonni hedduun ala jiran kun si bilbilchiisuu dhiisii si uuqoba fuula keen beekani akkamitti bittituun jijjiiramuu dandeetti baa'ee rakkoo guddatu jira ka jedhu yaada kanatti kaase
كناف وني كمتو هدون مالي لا سيستما أرجتني أكوميوز وانتيني بتسون there is a system problem centralized وني تانجرو تكنولوجي هي الأمانجرو بيجو أرجتني والرجاليس السابو كي أولي قد جن استورا رديمتي أرجت وما يتماني واللولا كان جدا كان جدا كان مال بدا بكتوك يودتن أوفيس متوك كيسات إنفورميشن كيسن نمشي تانو كوبان كابو so system هاجنا ركوك أبو كان كيسات أكملتي سيرفيسي غاري كنون دنداما أكملتي سيرفيسي نو على برهن نكانا كارجتني أسي كاليفورنيا لكيس وشاس كريتي كي يتماتي مكاكي يغدي باساني لايسنسي كي يغدي باساني انو ماك يهيماني ان اوفيسا توكو كيسا سيني بيلدنكي توكو كيسا سيني وان كالي اتشت فتاتي اسيت امو ديبي يورا كتلو سيستم بروبليمي ارجي جيشورا ركينا اساني كوفان كجورو كمكون بيلدي تهوك ابا يرو ديرا فدا نهون دنو ارتيرما چو دندو تنو رجرا توكو وني كجيلو كابو one repeat of God to Jira service repeat irredded debit office account sent a must do by debit a massage that canin to Jira when you couldn't corruption if Karakagari fertile one no major maf Hajato Kof Nama did Damayok argue to that and Amni did Damakunun Dino Ubata and Amni be a Sanjuru the Mosnisati Kada is in Dolaraji Jirtani Birri Kumakurani Torbani Banki Basaki Siketani Fitan نموني بريكم سدين دلغان تجدن بريكم قران دموزا جاغو توجچود ما تجرا تش سيكرا كفله بريكم قران دلغان هدوني ساني من موت ماكو ان هدو افله يو نو يو اسون نو غلط نو رج كناف بيسرك غد تجرا ركو كن كيسا بتسون كبات يونو دلغني قفا كازي فردا ونرى جمتشوس ابو مالي تتافتو جربي يسن you know كرايرو ديمتن even at traffic level policing يو افان كيسنين نجاها اولتيما بك كرا نجاها ديمسين جران اسين دبرسو there is that feeling بك امنوتو اسين دلغنا اياد دينا مال you know اسيني جرى wanni jedamuun argitan isaan irratti no even though akkesin barbaadde wanni martinu yo intanes kara armandure yo argitani worane jahan argine sodane rakkanuson injiru amma anini haga gode kara harer kara jijiga kara it's amazing kara bakkuma gette marattu firake fakkatu yo afanketin dubbifte yo you know kara shashamanne demera kara kan you know aga dodola aga everywhere you go rakonjira ejira yero tokotoko ammo inargitu kun oromia da sinjeden what is oromia yo kor abuses ko dulle barbadani aka federal afi oromia waditi biku policing garini that's individual issues and de oromia ni makagari takabdu miti biyanamni tirakatu jedani be mal wonna jedata eden tokko mal by it koru barbade oromia kajete amana akasit nagafa tukuni malira ko wonna je darta eden jecho malira bonte matar corruption jira rakko tujira namatu tumama namatu rakata biye je dani kesa tokko kana akana jecho nis gari miti jenne yero taso no jira en fodatu kan karabrati namo abdi gudda I am very optimistic biye se mali fi motumman kuni biye kana jijiruf biye kana namota rakatani chunqofa man kana argite natu sejira jechu ofimit biya kana biya guddatte wajjin walitti bikani biya tana biya guddatte goona kada irra bana qamadi ala galchu sonta inin gurguranna yero itanu gurguru qamna tourist if one argitani one babareda biya ala dadde lalu goona motumma visioni qabutu jira kana tuna gamachisa كون it's a reality انو اللي ورر مرمور ليك انا واند دا نتن فكاد دا دابونيس يادون غرغر ارغتاني جو لين تتك كوني غارين تاون نيك عبدو تجرا سيد اوف سيكاتي سي مكانا لفا كففتو اللي كاتي سيد اوف اون نيلو لي هنا دا دابي وانجا دامو تجرا
kanafi kanaf an motuma kanarra kana gammachu qaba kara kanin ammo I don't know yo akadam satiti duma yo tae wonni ani namake nanjedu biyesan ke sonisi gaddisi sulle wane du tujira makina ke kafatte ambon kesa adama kesa shashamanne kesa finfinne kesa yo of tu makina tokko kesa tete namakudantu simarsa kakada tujacho namakamya kataybetu namni kunni ijolle ganna kudalama ijolle ganna afuri ijolle ganna jaha achi moderbe hawoti daimman qabatte demtu achi moderbe manguddo madawara islama kufuti godattu manguddo ka kristana gadidirattu manguddo sheikoti manguddo it's biyya kana astene policy motuma ebalun jalanna jibina sonten rakko bitti sun qabdu irra hirmacho akkuma fedettu motuma fedde jalattu biyya san gargaru biyya sayo kajalan tate biyya ijollen school adatto sonten biyya ijollen kadatto andi dabbo gizalin sinjet martinu siyate akke kara luftanin injuru ande dabbo to konabiti sinjetti kun amona moto ko lama magala fe tayodat for the right reason rakon kumav jirata biya tikka namni million dibaf didama rajru biya economy ni sa kufe biya inflation ni rakko adunya juru ke samo debne biya kenat biya ammo siyasa garagara tinya tamte alanchamte ummani waljibbe adakara fe det akasin argitan kana jiru. What do we expect? Kan amo dan ne kesa thirmane ojo chutunu rajira gargaru tunu rajira amo biya abdi qabdu biya business opportunity qabdu biya yo itojenne biya kana chala itiguddachos dandenu biyesu America dubbi karati kafte milione to qabatte America tujje wogashani wonni atmudistuf milione to qabatte Ethiopia to net mutu to committed. Honestly, let me tell you this. Tenfold you make money. York, Samuk, Ajelan, Risky, Jukesa, Tileo, the Ladde, tenfold. You make better money, Biasanit. Adinu, Barori business at the Lago, Bia Africa, Biarako, Abukesa, Akani, the Lagano, more Biasani, Rufne, security, Biasani, Genea, Sten. No, it just doesn't make sense. Ega, in Uganda, basically yero amma opportunity hinjira akuma risk hinjiru kesatu competentin by a gati hinjire yo biye nagata investor ni sakasuma bayeta gafa biye rako kesejirtu kuni namisoda qaba gati tef kan murte sedeme of its fertile environment by a halakinnatada namma business ojetu fi ega ugaa nanno concentrator taame irretti hojjetamu nanno finfinneti sababni sa nanno bira investoroni gafa demani yu wallaga kesatti ro eratif bakkatti abunni jiru investment injuru manni barumsa bakka injirre kliniki ega hal investorri concentrator tae confined tae nanno finfinne gati nagenyu relatively nagenyu jiru fi nan ma finfinne tina me kanaku nan nombra fi furako ka misrako qaba ori man kesi gertoken kara lita kana kesa ambonda balate rakko nagenya tu jiragati te kana monni achirati investigochu ndanda ani akkasuma simo magala kesatti ka attum kan baye te fi sababa waranati wari buqani kabarra wari do fanjiru oromia kesa wari do fanjiru kanaduramu yero calqaba yero menni somali nanno somali oromon hollolanito menni oromo buqesan wari nanno finbinne liqobatan akarako rajiran yoroba yen dagenya amni asi namakeñan abateto accidemi gargaru yoro hunda information kan update nafkinna garakoni rejresa rakko siyasa walqabate buqatiti walqabate warana walqabate getite efi rakkon kun gafa biyisun naga argate garatas kabitti demi
kani rakun kun hirachu danda u umuma tonje u parti to gochun kono lo sagantan gungati iratevi halli nagenya amma kesatu kani argajru yerosanitti baha yerosini injedanitti ati wan manisun ta u wan biyisun walumanan ta attetu oto passport america qabdu biyesan kesara kojru walumanan imadette chiturteta ammasimo halli nagenya gama kabatin kesatu warri shororke sota warri tipellefu kun amalle akwarana kasanitti dubacha juru nanno sanakwarani juru tisinjira waranni nanno kesatu amma bijugele se kesa nanno salale ambo kana kesasirritti jira halli kuni yero gababa kesatti akalalche ketti nidarbettetu egdamo debite demu dafille amma sodan qabdu mo sinsin sodachisu ani sirrida yesani astetere dctb yefago bi ya information gahan qamne bi ya propaganda garagaratiju interesting garagaratiju lako kan ka umaru bar bi yi ala dufe bi yesawrana runju yokin olla rat interesting garagararat worana manjirtu bitisu propaganda masi worum asi china suma worana ran so rakko kana kaisa bititun amma boru bati no ba hu dabuni malti garu wanni allalu mali bititune kes tale yomban amma biye dun lola kesa kajiratu no majisti bar kes tale yombane me worst scenario afdan kes tale yombane the worst is over jidan argiteti rakko hama lola hama ka argite oso hiyadatin oso wanni kun hingalan jedamin ribudu da dahu dahamte ethiopia kanake sabatet kanake satemo yerobatu mutanno garagara akuma jirenat ilmina margite yo dute dute yo karabate yo matte samunsi hikate hikate garu yo jabate rakko kesa yo dabarte takara chala strong taade business tahe jirena maati tahe kharafe denu jabata demta echo kanaf ethiopian jabata demti kajir oromian jabata demti bulchinse kun jabata dema maf rakko cicima kesa dabarse jecho akuma e galen oso ititin oso hunnan godatin oso qabenna gahan qabatin wagga ku dan jiraate oso intain akuma dufen uthubad cuman isa odigade harkifamu a challenge gugurda kesa darbejira bitit darbitejirt tobya kanaf anini hunnini amma hajennu wayane debeyo lole tadura chala lola no worri amara le takara chala itu makopahu afari le kachara chala itu makopahu makalakanis takara chala itu makopaha so hunna duri san hunna o a gafasi san chalani gadufan jede yadu biyake satis nijira amma karashan etin karana no oromia atikafte kananis nijira rakkon kuni biyakana akka inni daddafen guddane godduni danda ani rakkon kuni jiraatu torban ke satti aganatti kani jacapsan sinje chondanda argite namni tokko yo muka ke saggale biyenje kayo jede yero deera jeku ni denda garu nan jiren nanno sanin jijjiro yo sodata enala kanaf motumma kana kara siyasa hunna uranaati politik an cabse motumma kana finqilche at least for the next you know foreseeable future hunni akana kuni natti mulatu ijara me kajuru jechu reality kanaf bittituni rakko kesa amas yo sente rakko kesa nu akuma qarabate sanitti baati ummanni biyasanjiru motumma amma jiru kana motumma tatafataru at least gub lal wonni jedamu biyasanitti akana
jijjiiramni gadin buunee siin jedhan, jijjiiramni gubbaashamee hin jedhan. Warri alaa dubbatu kun ammoo shamee jira, asii tana gadi dhufeera mootummaan jedhan. Ummanni ka jecho jiru jijjiiramni gubbaa qofa jira, gadi buusaa gara lafaa jecho jirani jecho. Kana jecho maal jecho? Mootummaa kana irratti referendamii kennaadhan. Mootummaa okay, si argine akka biyya dalagaa, si argine akka biyya kana jijjiiruu barbaadu. Garuu rakkoo kanaa gadi buutee jara kana firfirsitee hin qajeelchine ganaadha. Nu miidhaarani. Kana himataa jechuun manni. Kana jechuun abdii beekaa, abdii guddaadha. Yoo ummanni waliigalee mootummaan kun jiguu qaba hattu yoo kan jenne taate, mootummaa kana dhufee humni biraa. Humni ammoo ka biraa ansi himaa wanni ani sodaanneef. Annaawni humni ta'e tokko. Mootummaan fakkeenyaaf mootummaan wayyaan illee waggaa 27 taa'ee moofee namni barateeni akkasi kufe. Dargii waggaa 18 booda kufe. Mootummaan amma jiru kuni amma dhufe. It's pretty much unknown. Maal laataa waan jedhamu jira. Garuu jarri dhufee loleen deeba jedhu kuni mootummaa ummanni tufe. Mootummaa ummanni tufe akkamitti dhufee mootummaa kana buqqisee Finfinnee keessa seenee ummanni Finfinnee cal'isee mootummaa kana ofirratti deebisa. It's just impossible. Hangaafa isaan walloo seenanii maal jedhanii wacansanii maaf hin xooxxoon gahine. Ummanni Finfinnee tun seensisu uummata kana akka jedhu amantii qaba. Let alone the government. Takka. Lammaffaa. Hunni amma biyya keessatti Oromiyaa keessatti jeequmsa uumaaru kuni humna mootummaa kana garagalchuu deemuu miti. Maaliif annama Oromoo tokko koozii isaan deemaaran kanatti naman. Koozii kiyya jedhee hin fudhadhuan. Koozii ijoollee tiyya haadha manaa, tiyya haadha abbaa kiyyaa ta'u jedhee hin fudhadhuan. Hin qabuan koozii isaan deemaaran kana keessa. Anamma asirratti kana hunda haasa'u hin deemu. Garuu koozii kiyyaa mootummaan kun diina, mootummaa diina ta'e kana, mootummaa alagaa kana, mootummaa ana cunqursuuf na nyaachuuf dhufe kana narraa kaasuu deemaaranii ka jedhu hin fudhadhu. Ana bichaa miti millions kan fudhanneen jiran Oromoo ta'aniiti. So it's going to be difficult. Barbara wayyaanee. Dhaaba shanii jaha ala wal caccabsinaa miti garuu waan takka irra walii galla beeku. Mootummaan dhiibaarru suni hundaafuu diinaa garuu akka itti deemnu garagaraa kana walii galaan jirru jennee wal arrabsinaa. Malee wal diddaa mootummaa kanaa hin humnaa hin jabeessinaa humni jedhu namni tokko hin jiru. Namni tokko. Oppidiyoo keessa hin jiran kabiraa dhiyeessa. Maaf hin beekna. Turre argitanii waan kana keessa turre miti. Hin dalagan malee hin jiran. So kunni amma karaa fedheenuu jeequmsa Itoophiyaa keessatti uumaaru kunniin uumuu ni danda'u. Jireenna uummata hiyyeessaa kana argitanii akka hiyyummaan baane akka mootummaan kunis hin ittiin godhuu ni danda'u. Garuu kunni irra cimaa dhufaaru humna mootummaati amma. Takka muuxannoo dabalataa dhufaa jira. Lama waraana isaa irra deebee qajeelchee ijaarataa jira. Sadii malaammaltummaa argitanii uummata gamaa gamana dhaabbattu kana haga danda'e of keessaa baasaa jira. Atleast haasaa jiran keessa jirtanii of eeggadhaa jechuu jira. Kanaaf mootummaan kun illee yoo rakkoon tokko itti dhufu akka baakteeriyaati argitee reconfigure of godhaa deemaara jechuudha. Kanaaf humna mootummaa kanaa humna moofee miti, humna jaaree miti, humna jiguu deemaaru miti. Humna deemee quufee hin jirre ganaa. Kanaaf humni kunin abdii qaba. Mootummaan kun, siyaasaan kun, insecurityin kun humni mootummaa kana garagalchuu deemu yoo rakkina biyya sanarra uumuun alatti humna cimaa mootummaa kana garagalchuu jedhee waan hin sodaanneef. Sekiritiin biyya sanii kiliir hin ta'u
dibatti wayan ille aduma caccabsa shan ille aduma daratti basa fanno ille akkas goda wan jedun kabu fanno miti kabralle dalachon danda amma fanno hunne brate ega bahu barbaade garu I don't think they can handle psyche ummat ethiopia handle godun danda please worana je anjiro annawni miti jarrukun ennu fille fanno nille ummanni ummat ethiopia tif worri amara kana tokuni annawni miti maqaa isaanii tu dhagawuun fedhe kanaafi abdii qabaa adeemsa biyya sanii irratti bitti tun gara wayya'aa adeemti jedhee abdii kanaaf abdii qabaa hayyee galatoomi sagantaan koo kana jaan bakka lamatti qopheessuu fi amma itti dabaluudhaaf gaaffii keetu yaada keetu yaada biraanitti kaasaa jira waa'ee dhaabbilee oromoo kan mootummaa kana mormanii warra jiran warra biyyatti galanii irra jireessaanii jaallawwan kee kan duriiti kaan immoo kan karaa paartii kafaawu jedhamu kafaawun yeroo baay'ee kan inni himatu warra kaabaa mootummaan kun jaarsummaa baay'ee ergeetu kadhachaa ture warra oromoo immoo kadhachaa hin jiru gaafachaa hin jiru oromoo tuffata warra jedhan ibsas yeroo baasan hin dhageenya kaawwan kan jallan biraa akkamitti ilaalan yoo carraa argatti haasoo siistee ta'ee qabsoo oromoo keessatti bu'uureessaa ijoo warra ta'antu biyya san keessa jira qabsoon oromoo biyyatti galeeraa amni oromoo biyyatti galeeraa hoogganni oromoon qabdu hunduu biyyatti galaniiru irra jireessaan immoo akkan sila dubbadhee jaallawwan keeti jaallawwan qabsooti carraa argattanii ilaalcha isaanii fi haala mootummaa kana mari'attaniitu. Yeroo carraa argame hundattuu topikiin keenna kanuma maalii fi yeroo ammaa bizinesaafis fiigii wama fedheefis deemi waa'ee biyya keetii waggaa 30 haasawaa turre kanaan ala ajandaan keenna ta'uu hin danda'u yoo maraawu jechuudha. Akka ilaalcha tokko hin qabu namni. Ilaalcha garaagaraa qaba. Hundinuu garuu fedhii biyya sanii ni qaba. Fedhii bittituun stable taate, politikaanis qajeelee, deebiin namootaa deebi'ee, bittituun gara ofa fooduu deemte. Kajeeku fedhii ni qaba garuu waan amma deemaa jiru kanarratti ilaalcha tokko namni hin qabu. Kan irratti gara guddaa walii galu maalidha? Jijjiiramni kun jijjiirama uummanni fide. Jijjiirama uummanni fide kana keessatti argitanii keessaa uummanni Oromoo armaan dura biyya bulchuu hin danda'u uummanni Oromoo akkasii akkanaa jedhamu kana waggaa darban kana keessatti ijoolleen biyya san bulchaa jiru poolitikaa kana geggeessaa jiran gara guddaa ijoollee Oromooti. Jaalannee jibbinille karaa waraannaatiin fudhadhu, karaa industiriitiin fudhadhu, karaa qonnaatiin fudhadhu, karaa fayyaatiin fudhadhu biyya san keessatti aangoo gugurdaa qabaatanii aangoo qabaachuu qofaa miti. Aangoo autonomous ta'e ka ofii murteessuu danda'an, ka ofii shaaruu danda'an, ka ofii hatuu danda'an, ka ofii hanna dhiisuu danda'an. Ijoollee Oromootiitu harkaa qaba aangoo kana. Humni gubbaa kana dalagaa jedhamee assaayimentiin torbaan torbaanitti kennamu hin jiru. Wallaallanis balleessanis ijoollee Oromootiitu kana dalagu jira. Kanaaf biyya kana keessatti jaalannee jibbineellee humna Oromoo amma jiru kana poolitikaa amma Oromoon geggeessaattu kana itti hirmaachuuf fedhii warra qabanii mul'isantu jiranii warra ammoo laalaarantu jiranii gariin isaanii kan jedhan maalidha? Kaalchariin oppidiyoo jira. Yaada gaariillee yoo qabaanne jarri kun ofitti nuun fuudhani, intimideet ta'u, nu dhiibu, waan yaada biraa qabnu itti fakkaata. Nuti yaada arginu namni argitanii ala teettanii kubbaa yoo laaltani akkatti goolii galchan hunda isiniin mul'ataa miti. Garuu namichi taphataaruuf nu garagara beeka. Ala teennee jara kana yoo qeeqnu nu mul'ata. Everything dhugama hojii nu nama mul'ata beeka.
maru du hatu isani du akane jode du sa ansenani du sa ambani kununtinu mulata. But the moment we put ourselves in their shoes, culture biasani keset, maybe surviving gone nanno centuri circle san keset yade bra qabanne yodufne surviving gone. This is fact big. Kanaf biyemaratu keset namni ufata ufate ka ufate santu maratu maratu wali galani maratanir kanavi namoni garin yada kanaku gargaru barbanna itidiacho barbanna sibna kana jerikun nudhesa worrajadani wonno godan tujirani even though sinnikum badhuk abaw sontain itidihane jijirun dendenno rajadan tujirani garina monno itidiacho qamna sinna kana hubacho qamna nus bakasan duutenne kanu magona kanaf bittitun yero isifudata is incremental growth in dema biyitokko biyehiyetida kanaf ak yuma sit ak culture sit kesa senne biye kanafakkanne nama alafakkanne timit nama addat of gone timit biye kana namota office ke najiran wal fakkanne suta sutan dendeti qamnu implement godu qamna urajidani amanan tujirani kanaf yada babal tujira garu wanni gudda mali da ma especially yero lolikun baaye hamate american mali biya dunya ethiopia tana gamagamana njettu sani worri abdi kutanis jiru ai baka dumate biya kana dumatera worri wayane kuna sinjirani worri shane kuna sinjirani these guys are done urajidati worri kaje eso datu tujira amma garu sodan sun badade mar otuma kun stability sa jabinna sa ciminna sa bulchin sikun mulisa mu irrele mulisa amala les jirata yero dufu akka motum atitti ciminna ratta argawa dufarani I think wal magaletu consensus injuru yalannes jibines motum mankunini motum makena birada baccho qamna ammo hunni bira dufe motuma kana jesus injiru we are wasting our time worajadu tujira ichon aye galatom ega asiratti dabalatan yada ani kasu barbadu otoner gatti jaras warning ga fatuda ega atis qama qapsa gati turtefi jallankis gati turani fek qarrate ero mari attan coffee talk yero qabattadi hundu biyetti gale ga fajrutti halli kesettu nanu oromia kesetti negeny kara warashani yokan akasa shiftota sata ani hundum tisani to oromoda garananis warri nanu milisha nanu oromias oromoda jolu maromoto leje sajira oto biyesan kesa hundu amni oromoda qafsae organis amnis biyesan kesetu walarge finfineta eso comfort zone ta ajru qotobilan romo kasitti ajefamunsa qinsa gubachunsa qalamunsa ijolle romo guddata gubbor egerebi yesana furatan karatti walan bisunkuni maluma part qama formata ta umaf dedabani maltutti dagaham wan kan ke sadir qama hin qamnu jedani to filalumo akami ke sejru na biya ala to jratani isanu fagojru wanje kasu dendenya garu ke sejracha qamanis ke sejracha ummanisan umrisani qapsani fi jirenisani abankuni gidirama gafejru ma calisani lal dubin chatlisani lalu jedu maybe tiko reverse wonno tawu qaba lalcha gafisun tiko chatlisani lalani oso intaini yero ummani amma ummat oromo jenna ummat oromo ummani oromo ummat adunya ra damit ummani oromo seran bulu qaba male tokota ummani oromo kajedamu kun yo gad ke sadde bine in reality is not an absence in akin malif namninama interest qaba interest in sayo egame yokin amo compromise wan gudu gode sera jalabula akuma namakamiju jechon kanaf biyi argitani
Oromoon kophaa isaa oduu biyya ta'eeti, we still gonna have a problem. Problemi amma qabnu kanaan alan qabaan. The same problem we are going to have. And akkasin laalamaaf experiencei waggaa dheeraa arge kanarra. Biyya keessatti amma fakkeenya fudhadhu yeroo biyya Arabaa kana ummata ICC boodarra dhufanii garuu achiin dura Iraaqitti wanta hamaa ture hin beekta. Biyya Arabaa kana keessatti this suicide bombing ummata kafixaa ture malee mootummaa miti. Mootummaan dhaqqabu beekonni kun. Isteetimentii keeti jechuudha. Dhaqxee mootummaa yoo dha'uun dandeenye ummata fayyaalessa si bira jiru kana fixa jechuudha. To make statement. This is what is happening. Amma wanni taa'amu jiru Oromiyaa keessatti kana. So obboloowwan isaanii deemanii yeroo kana godhanii yeroo ajjeesanii mootummaa maa cadhisaa yookiin namoonni kuuwwan maaf cadhisanii. Ka jedhamu kuni jaalataniitiin. Maaf humni interestii qabu humni waan kana godhu kuni isteetimentii kennu barbaada. Lola ammoo conventional war itti deemtee loltu miti akka wayyaanee kanaa waraana hidhachiisee gadi bahee karaa dhufuun beekamee challenge godhaan jiru. Challenge akkan goone waan beekuuf humni xixiqqaan nama shan nama kudhan tahaa naannoo tokko dhaqanii dararuun kun isteetimentii meekii godhaaran. Nuti biyya kanatti haga mootummaa kana jessinutti ummata inni nagahaan bulchaaru kana jeeqnee gaafa ummanni kun jeeqame. Political statement kenna meekii goona. You know, ka jedhu jechuudha. Kun hin dhaabbatu yoomillee akka fooyyatti hin dhaabbatu. Mootummaanis kana hayyisuu hin danda'u. Maalii fi riphee lolaadha. Akka argitee warri mallasii fa'aa godhaa turani. Fakkeenyaaf fudhadhu biyya alaa kanatti gaafa nu qabsahaa turre waggaa almost hagam qabsoofne waggaa dheeraa qabsoofne. Namoonni Oromoo alaabaa Oromoo bira footoon kaahanii siin jedhee jiraan armaan. Ni sodaatu. Maatiin kenna hundi ni sodaatu. Nu iyyuu nu haamatu jechuudha. They will not take picture bakka Oromoo communityitti alaabaa biratti hin godhan. Maaf? Repercussionii san sodaatu. Jibbaniitii miti. So maal godhaa ture mootummaan wayyaane nama tokko yoo Facebook irratti CE waan kana against mootummaa sanii dubbattu si arge sirraa ajaan qabu sin argu dhaqee maatii kan kee dararee hidhee ajjeese caccabse qabeenna saamsisaa ture miti. So kanaaf jecha wanni akkasii sun yoo dalagamu maaltu dhufa? Sodatu dhufa. Kunni amma nagahaan taa'ee fandii godhee biyya san diigaa jedhu kun hundinuun sodaata gaafa. Mootummaan amma jiru kun kana godhaan jiru. In fact warri asitti mootummaa irratti against ijaaranii qaama fannoontiin isaa ta'uu warra riphee lolaa keenya isaa gargaaranii kan isa gargaaranii nagaa dhumaan biyya deemanii dhimma isaanii yeruma biyya deeman qofaa feesbuukii isaanii deactivate godhu malee nagumaan deemaniitu waan. Not only that si caalaa. Warri biyya san dhaqanii benefitii godhaaran lafa guurachuuf dhaqaaran ummata kana. Hin dhageenye waan akkasii. Achis dhaqanii faayidaa ofiin dalagatu garuu mootummaa kana akka inni hin jiraanne goonaa jedhu kun harka namaatiin ibidda qabachuu jechuudha. It's okay, it's fine. Garuu mootummaan kun wanni adda isa godhu maali? Jara kanneen wallaaleetiin. Hin beeka. Asillee osoo isaan jiran ni beeka. Kanaaf sababa isaanii maatii isaanii qe'ee isaanii qabeenya isaanii irratti dhiibbaa fidaan jiru. Maaliif godhaara kana? Mootummaa kalee darara kana keessa turre. Kanaaf ummata kana yeroo kenninaafi. Jijjiiramni kunin haala kan of keessaa qaba jechuudha. Kanaafi yeroo ammaatitti namoonni biyya alaa jiranis ta'e, biyya keessa jiranis ta'e, kan mootummaa kana dararaaranis ta'e, yeroo isaan waan kana godhan mootummaan namoonni achi keessa jiran yeroo tokko tokko wal gaafannaa bara. How on earth? Maaliif mootummaan waan kana godha? Maaliif mootummaan uummata kanarratti tarkaanfii fudhannee aga jennu dura si geenna jechuudha. Garuu mootummaan godhaan jiru waan akkasii.
kanaaf namoonni biyya san keessa jiran warri hiriyoota kiyyas ta'anii warri mootummaa keessa jiran rakkoo biyya oromiyaati kana yaaddoo guddaadha wanni halkanii guyyaa diskas godhamu kana kuni mootummaan pirogiraama ta'e waan dalagamaaru miti warra isteetmenti mootummaa kana irratti mootummaa politikaa mootummaa kana chaalenjii goona kana godhuuni mootummaan kuni nagaa biyyaa eeguu hin dandeenye nagaa lammii isaa eeguu hin dandeenye jedhamee akka wanni kun it's a vote of confidence ka jedhamu san jechuudha kana akka dhabsiisa addunyaa irratti uummata keessatti akka dhabsiisu goona kun pilaandi ta'ee waan dalagamaaf kana dhaabuun baay'ee nama dhiba oromiyaa keessatti maaliif ka lolaaruus kan keetti obboloowwan lamaantu bakka lama jiraatu kun waraana garanaati kun waraana garanaati what do you do dhaxxeeyoo kana ajjeefte qe'ee maatima isaarraa booya ta'ani kanas yoo ajjeese maatima isaarraa booya ta'ani kun rakkoo guddaadha kanaaf ammoo mootummaan beekaan rakkoo oromoo waan ta'aniif jechuu miti dubbiini san utoo hin ta'in sirna riphee lolaati ammoo rifoormi keessa jira ibiddi gamaa gamanaan itti jira rakkoo isaa qe'eetitti waraana gara galchee loluun faayidaa waan qabu natti hin fakkaatu I think kanuma malee baay'ee baay'ee konsernii cimatu jira uummata an beekuun wanni kun halkanii guyyaa wanni nu yaachisu keessaa tokko kana maaf in person namoota beeku dubartoota ajjeefaman beekaa booya isaanii illee argeera biyya keessatti seenaa hedduu namatti hin tolletu jira garuu kana hundaa keessa dhufna jedhee abdii qaba. Egaa sagantaa keenya xumuratti irraa dhumarratti warri haala kana dura chaalenjii warri nu godhanii isin kana dura keessatti warri adda bilisummaa Oromoo keessatti turre kana dura qabsoodhaaf maallaqa gaafachaa turre loltuu hidhachiisaa jechaa turre warra immoo amma immoo yeroo sana callisanii amma immoo waan ka'aniitu waan kan hojjechaa jirantu jiru. Isaan innaa isin hojjettan yeroo sanatti isin sirrii taatanii nuti immoo har'a keenya dogongoraa jettanii maa nu qeeqxaa warra jedhantu jiru. Kanaaf gorsa maalii qabda? Lama. Akka bakka sadiitti kaayaa. Tokko fakkeenyaa fi garee nuti waliin qabsaa'aa turre Itoophiyaa keessatti of arguu qabnaa. OLF irraa kaanee OLF bakka hedduutti cabee jijjiiramni dhufee kuun dhufee deemee ODF ijaaramee ODF kana warri ijaare keessaa warra qabsoo Oromoo keessa yeroo dheeraa ture bakka adda addaati namoota seasoned ta'an bilchaatan qabsoo kanarratti garuu aga mootummaan kun reformiin kun dhufee pretty much split godhee wanni kun. Split yoo godhu yaanni isaanii tokko ture hin hubatanii ODF yoo ijaaramu waggaa tokko guutuu mariin ture mariin kun dhuma irratti Itoophiyaa keessatti of arguu qabna Oromoon Itoophiyaa keessa Itoophiyaan humna argitanii lafee Oromootiin ijaaramte san qofaa miti siyaasa amma jiru kana keessatti Oromoon achi keessatti of arge qofa. Biyya kana jijjiiruus danda'a ofiisii jijjiiruu danda'a ka jedhutti amananiitti seenanii gareen kun cinaan akkanatti fakkaatutti akka argetti yeroo mootummaan Abiyyi kun dhufe hedduu gammadanii biyya dhaqanii waan hunda godhanii bakka kanatti argitee expectationii garaagaraa illee qabaataa turan personal ka ta'e. Maybe expectationiin kun guutuu yeroo dhabutti ilaalcha biroo warra filatantu jiranii. Warra ammoo lakki mootummaa kana cinaa dhaabbanne mootummaa kana gargaarre mootummaa kana gorsine walumaan deemna miinsiin biraan jiru warri jedhanis jiru kanaaf jara argitee mootummaa kana cinaa dhaabbatan sappoort waan goonuuf jechu waan illee waan sappoort godhuuf yaada isaanii an akka nama ODF ta'ee biyya nadhe akka nama dhaaba reppirezentii godhee biyya nadhe personal. I commend them. Rakkoo kana keessatti mootummaa kana gargaarree bakka tokko geessinaa I commend them. Warra ammoo as gara galeeti yaada biroo humna biroo ijaaranii dhaaba kalee waraana kalee nu hin
berwarri ODF warana di saniti ODF ijarani miti warani le fuduma jiru ijarani ber warana fenu jarani ijarani ODF debani miti arragaru warana kana support gone motuma kana jisina ijarani motuma oromo ijarani kana it's fine yo dandana jisani garu diko dabatani lalani isa gari jada riyota kiyam bekani kesa sani beka enu akatam beka wanne amma sango daran gari natti fakkatu san acce disa namonne mo activist tani ummata kana argatani kakasani bittitun akkan tasgabbo ne godaran tujiran activism in kuni zabana kana dalate wogga shan kana kesa activism in kun jabate this mass media technology kuni facebooking kuni namo ni mane sani tani argite akawan fedana hasani wan fedan jedani wan articulate yadan tane yada bilchinan qamne akabar badanit wama dagan qacce qabatani ummata keset facasa olan charra kenne platform ume fi let them have it. I mean tiko ummata yuin gudisa jede yadan at least ummata ken state pito korra gara step to confident da kanu manille ha bayyanatani ha wayyatani no kanu marattu of argani ha sawunu maybe mata kana ha ga to konjijira it's fine ani kanara legibin san qab garu ha lallacho tusane da jira bititi sane biya yetti da biya rakko ke sa yirtu biya ada hama ke sa turte biya argitani politikan isi ba era kisada kanaf lala chokabani wan himben kesa senani siyasa himben kesa senani hasawa buluni salpinati fida wara amma rakataru tujir biyadaku barbadani wan of lak anirani fjecha wara rakataran tujir wari argete amanti gegesani wari kara adda adda dalagani bahani amanti disani politika godani ti waq argete lubbu kenaf kadannu abiyin akka ajesu kadata bahani jarrukunni namarakko qab isanis dabin sai an kabo motumman abiyi kun jara wa ma an godo amma zai da kan naga wa da kani galana jarri sunin sodatina dan arwan argerra itimara kana mu ummat ummat nini wanni ummata damu anis ummata ke sabahe ka ummanni de garu sunis ummata ke sabahe kabiya bulcharus ummata ke sabahe ummanni ni politika kana haga irrahirma politika dagahun bekun hammenan kab garu gare to kocina dabatani gare to kudiguf demuni ummata kana hiyumma ma isa kana dabala wonni ni godunjiru unni qawwe qabatesun ille qawwe ni sab bishani mitikafata kanaf yo hunnisun dandeti siyasati jabate walirra fudate ummanni kama fudate sande garu qaba hagato argitani woli galle yo namnu cun kursuta enu ishinjenno garu saa kana akka ummata titille ummanni lallacho qaba mass media facebook kana rabahe kanu malalat information ni argatu kama media irajuru kana tahun qabu yakessa anin amma fakkena fi genocide oromo jedani oromo na kasdu mata jedani oromo malta jedani jerre kanna jedu kun hi kama genocide kana yombe ambiye ji asaddeta da kedufe arra udu an nagaha jede kiyya dagawun deman okay marco sibekna biyadir irra turte am baqa menu timin jedani kamin dagawu barbadani ne mechi astaeti guyu daimman qalama jirti beerid qalama jirti asfalti martidi ga urajeru kana daga hu barbaade I said wanna kasidu gamit bitti bakara ko qabdurra ko to jira ra ko sa akhi kamu barbaana bitti garbaldin amu naga qabdi yumma qabdi eduga tasgabbi injiru duga bitti naga qabdi naga han bahe galaran kanafi oromon wal ajjesu injiru motumanis oromo ajjesu injiru garu bakara ko injirut uji motumati sanu songone ti sinu yunga fattani humna oromo kadabate motumma kana digu jissu barbadu tujira kana qawwe ngodu barbada kana mo matarado gundir kama oromo ta tefsin nisu motumma
Nadizun kabu ayo abad lese motuman. Biya adi kana keset warra adi waranu tujira. Warra milisha tujira. Garak gale katao. Warra adi injechol. Gurra chadisa. Ne gurra chi guya ke biya kana gutu guba kumar gita. So biti politikan isi sakkan enjirtu ad dunya kana kes. Kanaf biya te sandi gurra tinir matina. Ijaru ratir mata. Gargaru ratir mata. Jera karafinya. Umarati ega kawe kabatani bosana galani kara kawe ti merga kawatisne ani yomo sana naga motuman exisne ani yo motuman dola chalkabi yo kan naga umatara exisudaf yo tarkanfi frate genocide jechung kunga wani mfakane kara lachunu kambasu abu kara nagati wambar badanga fachuda waligala gafin mata oromo akka gafit ijo kapsorat kan kapsofne kana finjiru angaota kesatu wantiti ko wan dedebu kaba wantiti ko jirachu danda gafin guddan ofin of bulchuda ofin of bulche brotherbe ethiopia bulchajira garu kana chitte angorat tari rakko jirachu danda rakko kana mo waligalani warri motummas qabsaawota kana dura harsa kaffalan harsa saani hirregani isaanis wan haga kennani isan qabachu qabu kana chitti garu ofi qawwe qabatani namajeesa mafduna inite ukuniga adunya ratti hintau sanarraf egachun ba egarida kambira waye sirna dabluma ofuma seera ballesani komachumi seera hintau waligala nageñi biyesana tasgabbin ufudaf guddinni ufudafi qode kenya bahu qamna ofi diga ofi ajesa ofi sinna abnumma ademsisa qama birarra amni ega muhinjuru kanaratti waligalle to hojjechun nurajira sejeduda amsikoi kan oromia addatate bi addatate ijarachun nijeduga hamle bi yakese demte lalteta yanni kuna kanjire ro ba inen dagaha namotumti waye kana yukasa na kanjire dagaha jira hawi namota kesatu qama abawrachite kesa tokku qama cawumsa jedan tikkobratta kahafe diaspora takkahafe fanatim jallam bi yetti galani konis hala jiru lalani sani siada sani jijira tanito hala jiru kesatti oromiyan akamma bakke jirtutti akamitti misomti ummani shakamitti nagargachu qaba hagamma qabsodaf yero kenya gumnira malaka kenya basnira kana boda bekum saqamnun malaka qamnun akamitti qote bulaso umbarati nubarsi sesani kana gammalle sanga anqotu nusi robarsi sanga anqota sanayu modabe kesattu nanno borana kanatti sanayu dabe nammi honge ran midame to namu akka sangatti roko torga jirra kana kana ratti o tiye fanne biya naga tasgabofte ango sunduma fgo biraga hunni danda ama qalmin gara wal akasuma wal rafsu wal tufachu kanarra guddatame gara misomatti gara tokkuma guddina gara sanattaka debi an abdin qaba ergan kos kanuma ega turtike hagamma wanbiye kesaga wanji asaddeti sana hunda hunda hin ere gargarsa fetani gesitani gargartan tujira anikanin beku kanin qoba qabu basi basne wan gargarre qamna akka jarmia kesat utopia ni tufufti sana hunda ga wan akka gargarsatti goone rattin tiye fanni harra tari saganta birarratti saratti tiye facchu dandeenya ega devi tega fadem tutiga mira anas mutedem tu akan mutab abdin kaba mirri ko agama injuru tariga dirka majolle basisu ga fitanne tari mil gutu taa sonis tari namaka koti fi kawan qabeta inna jede tan shakka asirattis yaada qabdu nabramutti devite nu firta
hagamma turti qabannif yakkasumas biyya rakkoon himamu keessatti rakkoon nageenyaa qaleensi jireenyaa hunduu kan himamu keessatti nagaan turte abdiillee qabaatte torban lama booda deebi'ee tan deema jetteetu hamlee guddaadhaan dhugaatti hamlee waggaa 32 ol Ameerikaa biyya maal mafeeyyoo taate guddinni ishees tasgabbiin ishees kan Itoophiyaa caalu sana dhiistee egaa biyyatti deebituudhaaf murteessuu keetti nan si dinqisiifadha. Namoonni akka kee carraasa qabaatanii onnee sirraa baratu marii keenya kanarras ni baratu eetan abdii qaba. Egaa namoonni dandeessanii akkasumatti hamlee horadhaatii umurii keessan hafee keessattuu qabsoo Oromoo keessatti warri turtan warri hagammaa biyyaan galle yookaan yeroo 91 sanii biyyaa baatanii alattaftanii umurii keessan hafeetti biyyoo lafa keessanii irratti boqodhaan jedha ergaan koo kana. Turtii keetti galatoomii Dr. Marcos akkasumas dhaggeeffattoonni keenya sagantaa keenya kanarraa turtii keenya kanarraa akka barattan abdiin qaba. Warri biyya keessa jirtanis warri diyaasporaas yaadaaf komii qabdan immoo nuungaha gaaffii hafee yoo qabdan diyaasporaas warri jirtan biyya keessas warri jirtan gaaffii keessa nu ergaa irratti mari'annaa nu waan sodaan nu qabnu nacci naccaan akka jirri jedhanii sodaa tokko malee haala jiru adeemsa jiru. Deeggarri keenyas ifatti qeeqni keenyas ifatti kan mindaa nurraa kutu hin jiru kanaaf yaada qabdan nuun qoodaa Dr. Marcos galatoomaa uummanni nu dhaggeeffataa jirtanis hundumti keessaniif galatoomaan jedha sagantaan keenya har'a asirratti xumurraa turtii gaarii. Ulfaadhu atis galatoomii Abdii Birhaane hojii keetiif baay'ee si dinqisiifadha. Galatoomii egaa amma kan na hafe biyyatti galuudha isuma irratti. Sun gaafii hin qabu. Ani gayoon naqee Finfinnee miti. Trust me, achi si geessuun kiyya na oolu. Ani yoo misoomse magaalaa Ambootti keessattuu naannoo itti dhalate. Gaafiin takka illee hin jirtu. Ambootti dursa argata. Finfinnee nama hawwattu baay'ee qabdi. Amboon Finfinnee ma jala jirti. Miti. Baay'ee turtii gaarii nagaatti. Hayyee turtii gaarii baay'ee hedduu galatoomii ulfaadha. Hayyee turtii gaarii galatooma fayyaa ta'a.